Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Daawwattoota kabajamtoota hordoftoota sagantaa Faana Seenaa. Iddoon isin argaa jirtan bakkan dhaabbataa jiru kun Makkatal Mukarramaa. Makkatal Mukarramaa irraa kallattii gara namni Safaa fi Marwaa jidduu mas'aa yookiin sa'ii isaa geeffatee yeroo rifeensa ciratuudhaaf gara Marwaatiin as bahu mana Abii Jahlii duubaan mana kabajamtuu ulfaattuu dubartoota addunyaa mana haadha teenyaa haadha mu'mintoota Khadiijaa bintu Khuwaylid ibni Asad ibni Abdil Uzza ibni Qusay ibni Kilaab ibni Ka'b ibni Murrah تلتقي مع النبي صلى الله عليه وسلم، نبي محمد وجه صلى الله عليه وسلم، عبد قصي بن كلاب الرت نبي محمد والجت. من بكن dhaabbataa jiru kun lafa seenaati, mana seenaati. As ture manni Khadiijaa, as turan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asitti dhalatte Faaximaan, asitti dhalate Qaasim, asitti dhalatte Ummu Kulsuum, asitti dhalate Abdullah. Ijoolleen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mana kana keessa dhalattan. Ijoolleen Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam torba keessa jaha bakka man dhaabbadhu na duubatti argitan mana kana keessa dhalatan. Manni kun seenaa keessatti ittafaqa almu'arrikuuna, warri seenaa hundi katti walii galan, bakki mana Abii Jahli duubaan jiru bakki kun mana As-Sayyidatu Khadiija Ummi al-Mu'miniina afdalu nisaa'i al-caalamiina sallallahu alaihi wasallam, akkuma Rasuuli Rabbi jedhan afdalu nisaa'i al-caalamiina arba'a, dubartoonni filamtoonni dubartoota addunyaa keessaa dubartii afur, san keessaa takka Khadiijatu bintu Khuwaylid wa Aasiyatu bintu Muzaahim wa Faaxima bintu Muhammad wa Maryam bintu Imraan. Jarri afran kun filamtoota dubartoota addunyaa kanaa ta'e Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Khadiijaan cufti keessan ni beektan, dubartii cimtuu, xaahira, qulqulluu, haadha qabeenya, haadha seenaa, haadha mu'mintoota addunyaati. Nabi Muhammadiin obboleettii taatee bira dhaabbattee, bakka haadhaa buutee bira dhaabbattee, bakka jaartii buutee ilmaan isaanii deessee jajjabeessitee. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam bakkan dhaabbadhu kana, mana kana keessa haga gaafa hijiraadhaaf miila isaanii gaafa halkan mana kana keessaa bahanitti waggaa 28 Nabi Muhammad bakka kana turan sallallahu alaihi wasallam. Umrii isaanii waggaa 25 gaafa Khadiijaa mana kana keessa fuudhan. Manni kun mana Khadiijaan ijaarte. Warri seenaa gariin garuu Qusay ibn Kilaab isatu mana warra Banii Haashimii wayita lafa qoodu mana kana kenne jedha seenaa keessatti lafa tana. Khadiijaan manni stoorii yookiin kuusaa meeshaa daldala isii mana kana keessa ture. Manni kun kutaawwan hedduu qabaa. Kutaa meeshaa daldalaa fiddee keessa keessu, bakka keessummaa itti simattu, bakka ijoolleen dhiiraa fi shamaraa adda baatee bultu, bakka Nabi Muhammadii fi Khadiijaan bulan bifa saniin adda qoqqooddee bareechitee seenaa keessaa qabdi jedha seenaan. Mana kana keessa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hunaa sallaa, asis salaatan, hunaa qaama wa aqaama addunyaa, ka'anii addunyaallee itti dhaaban asi. Manni kun haga gaafa fathii Makkaatitti harka Aqiil bin Abi Xaalib jala ture. Erga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makka gadi dhiisanii gaafa halkan Laylatal Mabiit, halkan seenaa, halkan hijiraa, ka gaafa Ali ibn Abi Xaalib Nabi Muhammad asitti dhiisanii gaafa hijiraadhaaf meeshaa isaanii fudhatanii biyya akkaan jaalatan, biyya akkaan qalbii isaaniitti, kama qaala sallallahu alaihi wasallam wa innaki la ahabbul bilaadi ila Allah, biyyoota addunyaa keessaa biyyi hanga kee Rabbitti jaalatamtullee hin jirtu yaa Makka, biyyi hanga kee natti illee jaalatamtu hin jiru, osoo dhiibbaan ummata keetii asii na fuudhuu baate waa gadi isin dhiisu yaa Makkaa tiyya jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Halkan san, halkan Laylatal Mabiit, gaafa Ali ibn Abi Xaalib Nabi Muhammad irraa bakka bu'ee firaasha isaanii irra rafe, amaanaa warra Makkaa Nabi Muhammadiin bira jirtu halkan itti himaa bulanii, yoo an asii faana fuudhe amaanaa na bira jirtu jaraa qoodi. Qureeshi garuu ajjeesuuf mana kana marsitee as jala jirti gaafa hijiraa. Isaan garuu mana keessa amaanaa jaraa qoodaa bulan. Aliyyi himaa turan, yoo an asii deeme amaanaa qoodi jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Al-Amiinu Saadiq, maqaa dhugaa, ismun alaa musamma, maqaa abbaa argate, hojii argate irra bu'ee Nabi Muhammadiin qofa sallallahu alaihi wasallam. Manni kun mana taarikaati. Jala isaatitti gara jalaatiin gubbaa Sucuudiin gaafa tawsi'aa guddicha naannoo kanatti masjida haramaa fooyyessanii bareechanii ijaarsaaf tolchan, mana kana gubbaa isaa simmintoodhaan ijaaraniiti jala isaa dhaaba manneenii ka hidda lafa keessaa qabu, dhakaa lafa keessa jiru akkasumatti dhiisanii, hamma ta'e akka warri seenaa himutti kifilii yookiin kutaawwan Kadiijaan qoqqoodde sun hanga gaafa tawsi'aa mootummaa Sucuudii keessa ni beekama jedha seenaa keessatti. Bakka kana haga har'aatti laastikii an amma qabadhee bira dhaabbadhu kanaan naannessanii naanniganii taarika keessa beekama. Akkaataan uwwisa simmintoo gubbarra ittiin dibanilleen, bakka amma isin argaa jirtan kun simmintoo addaa itti dibaniiti akka taarikaaf ta'u, akka namni taarikaaf beekutti, warri taarika qoratu, warri seenaa qo'atu beekutti tolchanii bakka kana kaa'an. Kadiijaan haati qabeenyaa, haati sammuu, kamula min arrijaali kathiir, dhiirarraa nama hedduutu aqliin guutame, kamula min annisaa'i kathiir. Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessan maal jedhan? Dhiirarraa nama hedduu Rabbi aqlii guute. ولم يكمل من النساء إلا ثلاثة، وفي رواية إلا أربعة. Dubartii keessaa immoo afur yookiin sadi qofa aqlii guutamedha Rasuul. San keessaa takka jaartii Fir'aunaa tan turte Aasiyaa intala Muzaahim, haadha Nabi Ciisaa tan taate Maryam bintu Imraan, haadha mu'mintoota hundaatii fi jaartii irra akramu wa ashrafu insaanin wa aglaa insaanin alaa wajhi al-ard, irra qaalii ilma namaa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haadha warraa isaaniitii fi haadha mu'mintoota nama Nabi Muhammaditti amane ilaa qiyaami saa'atti haadha mu'mintootaa taate Khadiija bintu Khuwaylid jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Gaafa tokko Jibriilii fi Nabi Muhammad bakka amma dhaabbataa jiru kana, bakka yeroo waggaa 1400 dura manni dhakaa fi biyyee irraa ijaarame keessa Jibriilii fi Nabi Muhammad as keessa taa'an, dhufte Khadiijaan zambiila qabattee. Jibriil gadi ilaalee, "Haadihi Khadiijaa," jedheen Nabi Muhammad, "Tuni Khadiijaadha, atatka sitti dhufte." Osoo weelkaa wanni isin harkaa qabdu sun ma'ahaa idaamun wa khubz, buddeena yookiin qixxaa fi ittoo qabattee dhufte. Yoo isiin dhuftee ol seentu, faqri min rabbiha assalaam. Allahu akbar! Rabbi irraa salaama itti naa himi, Rabbi assalaamu alayki yaa Khadiija sin jedhe. Eenyu, eessaa dhufa sharafni, ulfinni, kabajni? Osoo har'a mootiin tokko, mootiin addunyaa kanaa tokko xalayaa nageenyaa, xalayaa faaruu kabajaa takka intala takka erge, xuula umrihaa, haga lubbuun jirtu wan isin ittiin dhaadattu sani. Gaaf isin duniyaarraa dabarte maatiin isii, gosti isii, hattaa biyyi isii xalayaa kabajaa mootiin tokko barreesse saniin osoo dhaadatu duniyaarraa dhuma. Famaa baaluka biman qara'a Allahu alayhi assalaam? Nama Rabbi salaama irratti qara'e hoo maal jetta? Nama mootiin moototaa, malikul muluuk, guddichi sun, ilaahiin sun salaama irratti qara'e maal jette? Yoo isin dhuftee ol seente, Rabbi assalaamu alayki sin jedha yaa Khadiijaa jedhi itti naa himi, anarraallee Jibriilillee assalaamu alayka jedhi itti naa himi, wabashshirhaa bibeytin fil janna, mana jannata keessa jiru, laa sakhaba fiihi walaa nasab, ka cinqaa fi wacni takka keessa hin jirre, Rabbi isa sii qopheesse, isa sii kurfeesse, affeerraan kee guyyaa qiyaamaa mana san ol seentanaa jedhiin jedhee Jibriil bahee kute. Nabi Muhammad dubbii tana qabatanii Khadiijaan eegan. Khadiijaan ni dhufte. Wayta Khadiijaan dhuftee ol seentu, Nabi Muhammad dubbii gammachiisa hagana gahu itti himan. Khadiijaan aqliin isii guutamurraa Rabbiin wa alayka assalaam hin jenneen. Osoo amma nama biraa tahe Rabbiin wa alayka assalaam yookiin wa alaykum salaam jedhaan Rabbiin. Garuu Khadiijaan aqliin isii guutuu waan ta'eef, Allahu huwa assalaam, Rabbi innuu nagaya, wa minhu assalaam, nageenyi addunyaa hundi isarraa biyya hunda wal gaya, siifi Jibriilii sanirra nageenyi Rabbi sun haa jiraatu jetteen. Wanni hadiisa kana keessaa xiinxalitanii ajaa'ibdan, mana jannata keessaa kan wacaa fi cinqaan hin jirre. Maaliif akkas jedhe? Nama biraatiin hin jedhamne jechuun Khadiijaa malee. Sababni isaa Khadiijaan takkaa Nabi Muhammad irra sagalee ol fuutee itti waccee isaan cinqitee hin beektu jedhan. Takkaa wacii fi cinqaa fi waan adda addaatiin isaan cinqitee hin beektu. Wacaa fi waciidhaan Khadiijaan takkaa Nabi Muhammadin hin cinqine. Kanaaf mana. Cinqaa fi wacni keessa hin jirreen. Aljazaa'u min jinsi al-amal, jazaa'a wifaaqa, galata hojiidhaan wal madaalu, ka inumaa hojii caalu san qopheesseef Rabbi.